Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu kabajamoo jaalatamuu saba Waaqayyoo iddoo adda addaa teessanii karaa miidiyaa waldaa keenyaa yuutuubii waldaa warra wangeela maqaan Yesuus fiichee salaaleetiin kan nu hordoftan akkam jirtu. Guyyaa irraa akkuma amaleeffanne keessummoota addaa qabannee fuuldura keessan jirra. Keessummoonni keenya guyyaa har'aa nuyi qabannee fuuldura keessan jirru abbaa keenya obbo Boggaalaa Hayilemaariyaamii fi maatii isaanii aadde Baqqaleechi Baallammii jedhamu. Seenaa jireenya isaanii maal keessa akka turan akkamitti akka gara gooftaa dhufan akkasuma dabalatee illee bu'aa bahii jireenya gooftaa wajjiniin dabarsan waan baay'ee waan dhugaa nu ba'an qabu. Haga dhumaatti yoo nu hordoftan waan baay'ee akka irraa barattan abdiif amantii guddaa qabna. Hunda dursa waamicha keenya kabajanii afgaaffii nu isiniin goonu simachuu keessaniidhaaf Waaqayyo isin haa eebbisu isiniin jechuu barbaanna. Galatooma nutis immoo carraa kana argachuu keenyaaf baay'ee itti gammannaa. Baga nagaan dhuftanii isiniin jechuu barbaanna nutis. Eebbifama. Tole egaa obbo Boggaalaa gara keessanitti adeebi'uuti. Mee seenaa jireenya keessanii obbo Boggaalaan fa'aa eenyudha? Eessatti dhalatanii akkamitti guddatanii waan jiru seenaa jireenya keessanii irraa nu kaasa jirraa jalqabnu. Ani yaa'u Boggaalaa Hayilemaariyaam jedhama. Yaa'u godina Jimmaa aanaa Sokorruu ganda Ongeshoon jedhamu sanitti ani dhaladhe. Abbaan koo Hayilemaariyaam Goduu jedhamu. Haati koo immoo Maamitii Raaguu jedhamu. Bara 1957 kan dhaladhettiin yaa'u 57tti dhaladhe. Innaa yaa'u otummaan egaa dhaladhee yaa'u yeroo umriin koo hin jedhu sanitti ammasitti yaa'u horii eegaan ture akka hokoo fi akaakayyuu. Amma kutaa waggaa 10 amma ta'u san horii eegaa tuman ture. Sanachi immoo yaa'u carraa mana barumsaa 1966tti mana barumsaa Sokorruu sadarkaa tokkoffaa amma kutaa 8 Sokorruutti baradhe jechuudha. Amma godina Jimmaa aanaa Sokorruutti amma kutaa 8tti baradhe. Sababa immoo anjiru san immoo high school Jimmaa high school yookaan immoo yeroo san high school jedhama Jimmatti amma kutaa 10 semestera tokko akkuma baradheeni ogummaa fayyaa semestera lammaffaa irraa bara 1975 gara xarii keessa moo mana barumsaa kolleejjiin galee jechuudha Jimmatti jechuudha. Yaa'u ka'umsaa irraa Jimmaa yuunivarsiitii ta'e saniif nuti yaa'u ka'umsaa jechuudha. Innaa waggaa tokko walakka gargaara fayyaatiin eebbifame. Bara 1976 sanitti eebbifame yaa'u biyya kanas hin beeku gara godina Shawaa Kaabaa Salaalee an jedhu yaa'u akka caarraa yaa'u gara nanaa ga'e amma yaa'u asitti immoo yaa'u godina kana ta'ee yeroo jajaaf yaa'u insaarolee meen jedhamu jiraame Salaalee jala ture. Yaa'u awraajaa an jedhamu san yaa'u kanuma jala yaa'u akkuma dhufe yaa'u buufata fayyaa ji'a lamaaf hojjedheeni. Ergasii immoo jajaaf immoo insaarolee meen jedhamu sanitti hojjechaan ture gara aanaa Daga gara Qundee aanaa maannoo ganda Qundee Agamsoottiin yaa'u ogummaa kanaan itti fufee amma 99tti achiin ture jechuudha. Qundeetti gara waggaa 12 wayii. Kana keessa yaa'u ogummaan tajaajilaan ture yaa'u achi biyya saniin waggaan dhufu yaa'u gooftaan fudhanne ture. Yaa'u sababa immoo yaa'u gooftaan argadde obboleettiin koo immoo yaa'u gara Dirreedawaa turte. Bara 1980tti jechuudha. Akka caarraa ishiin immoo yaa'u Dirreedawaa turte mana yaalaa deemtee Dilcoorraan jedhamu Dirreedawaa yaalamtee bu'aan dhabame akka caarraa immoo qoricha fudhachuun Finfinnee deemee Shawaa Xeenaa Xibbaqaan jedhamu saniin qoricha fudhachuun deemee akka caarraa isaaniif bilbilee yaa'u nuti dhufuu fi Finfinneetti nu eegi jedhanii akka caarraa guyyaa lama booda ishiin dhufte yaa'u akkuma dhufteen immoo achitti yaalamtee bu'aan yaalii immoo waan dhabame gara Tsabalan geessa jedhee gara Walisoo abbaan manaa ishii militeerii ture fidee dhufee yaa'u hospitaalatti wal argine maannoo hoteelatti wal argine. Akkuma an argee yaa'u dhukkubsatteetti qaamni ishee akka durii san hin turre
hir'ateera boodammoo akkuma nagaa waliin dubbisne dhukkubni ishiitti ka'e jechuudha. Sumaan waanuma godhuun dhabee qoricha deemee bitee faarmaasii geessiin faarmaasiin immoo warra faarmaasii sodaatanii bakka hospitaala geessii yaali bu'aan immoo xinnoo akka itti furuu fe'ee gara Walisoo deemnedha. Ani immoo akkamittan hojii isaasitti gatee deemuu hin danda'u. Nu biras saballis jira. Mana yaalaas immoo hospitaalallee akkanatti otoo hin yaalchisiin anis gatee isin duuka deemuu hin danda'u jedheeni achumaan ishee qabadheen qoricha san immoo Shawaa Xeenaa Xibbaqaadhaan immoo feesisee xinnoo hedduudhaan immoo dhukkubni waggaatti furu fideen dhufe jechuudha. Sumaan gara komaandoo achi qaxxitaa baadiyyaa waan ta'eef itti fulla'uu hin dandeenyu. Asumaan immoo komaandoo gaafsan bultee halkan immoo tuma dhukkubu. Qoricha silaa harkatti qabeera marfee waraanee bu'aan isaan argamne. Barii immoo xinnoo itti fure asii Alii Dooroo deemne Alii Dooroo immoo gara Qundee ishii fudhannee booda immoo miilaan deemuu hin dandeenye miti DA'n jedhamu Alii Dooroo akkas misooma qonnaa keessaan hojjetu gaangee tokko nuu kennee achumaan amma Qundeetti fullaane. Warra uwwisonni barsiisonni immoo karaa irratti waggaa dhufan hoolaallee bitaa kottaa jedheen achumaan gabaa Sanbat Duraan jedhamu saniin isaan itti meen mana galle yeroo san egaa sirba jira farsoo dhuguu jira wantoota teeppiin banameeti obboleettiin dhufte jedhanii baay'ee namoonni gammadanii otuma jiran gargara gara sa'aatii 12 waggaa ta'u immoo dhukkubni ishiitti ka'e baqa waan godhu dhabee baay'een cinqame. Yeroo san immoo isa dura immoo Qees Girmaa harootti Alii Dooroo gara harootti deemuun tajaajilu isaan wajjin immoo yaaduma walitti dhufnaa jaalala eessumni kootis immoo amaanyi waan ta'eef sammuu bugaan argu akkuma eessumaan argisan ittiin gammada ture jechuudha. Achumaan dhumarraa bakka marfeessi achumatti amma turte san galgala dhibeen ishiitti ka'e waanuma goonu cinqamne achumaan bakka ergasii marfeenis guyyaa lamaan tokko waraane ta'uu dide. Achumaan illee ndaa'u maal goonamnaam jedhanii mee dawaa gaaga marfee waraantee ta'uu baate maqaa Kiristiinaa ishiillee nutti miti deemneetoo akkas isaan gaafannee waan ta'ullee jedhanii barreeffama wayii barreessanii diimaa qalamii diimaadhaan barreessanii kanaan maal gootanii bishaan ganama subii ka'aati bishaan burqaa waraabaati waraqata kanaan aashaati gataa. Innaan qaaqoo kan buuphamu mataatti marsi gatti minaan jedhe. Marfeen sunis maangoone waanuma godhuun wallaalee anumti ka'ee jogolan jedhamu jira burqaan hin jira Qundee sagadi deemeen bishaan san waraabee fideen waraqaa kenname saniin aashaa'ee waan qaaquu san immoo naannessee raawwadheen hin gate. Omaatti furmaata dhabama. Dhibeen isaanii maal tureettanii yaaddu yeroo san akka ogeessa fayyaatti isin garuu dur waggaan ani waaqas fudhachuu hin baadhu namni waggaa dhukkubsate yookaan dawaadhaan fayya. Furmaanni kun qorichaan hin argamne dur egaa waggaa waaqa otoo hin fudhatin dur namni waaqa mane hin fayyaa seexana fa'aa naan jedha. Kana sammuudhaan garuu nan qaba qorichi sun wanna qorichi kenname sunis bu'aan finne. Ammoo memree bira deemamee waraqata fuudhamee waraqata saniin aashaanee bishaan ittiin dhiqeeneen jedhu sun bu'aan dhabame ammaa bakka waanuma godhuun wallaalee amma baadiyyaa kana keessa immoo yoo duute maalan godha asii reeffan fe'ee deemamoo as keessa baadiyyaa keessa maalin fidee jedheen nan cinqame dhumarra bakka Qees Girmaan asii yeroo san qeesii akka ta'e illee beeku Meggaabii ta'e harootti deddeebi'aa walitti dhufna yaaduma jaalala walii akkanumaan kan jirtanii nagaa Alii Dooroo soo ta'e mi'a isaan bira goonaa waggaa dhufnes isaan bira boqonnaa dhumarra bakka Qees Girmaa gaafadheen haroo bu'eera jedhan. Egasoo isaanin mariisisne warra manaa abbaa manaa ishee militeeriidha bakka giddaa jidha dhufee kanuma keessa bakka anumatu bakka cinqii kana ilaalee raawwadheen kana caala cinqiin hin jiru jedheen Qees Girmaan ol waggaa deebi'ee dhufe waggaalee bira otoo hin goriin akkan dabarre jedhaatti ittimaan jedhe. Cumaan gaafsan guyyaa isaa sanbata guddaa ta'een beeku guyyaa sana nu banne hojjaa duraa ta'uun oolu godaa ergaan sunis isa bira qaqqabee duruu yaadummaa akkam nagaa waliin dubbisna mana hakimii mootummaan qulqulleessee wantoota dur marfeen affeellamee namni ittiin yaadamu. Bara sanii deemeen ganama qulqulleesseen ilmoo affeeleen qophaa'a kanuma ganama sa'aatii tokko ton guutin
qees girmaan dhufe. Jumaan maali boggaale akkasii ergaa maaf naa ergitennaan obboleettiin koo naa jalaa dhukkubsattee gara Dirdawaatti dhuftee yoo qorichas marfee waraannattee bu'aan agarsiisnee Dirdawaattis yaallamteetti. Asitti immoo gara Tsabalaatti Walisoon fudhadheen deema jedhee amma immoo ani immoo akkamitti Walisoo immoo ani hojiin qabaa asitti otoo hin jibbaatiin akkamitti fudhattee deemta jedheetanii abbaa manaa isheetiin immoo bakka gara keenya Tsabalis jira mana yaalaas immoo jibbaata jechuu qabna jedheetan fideen dhufe waan akkanaan rakkadhee yookaan hin duutu yookaan immoo fayyitu waan akkanaan rakkadhee hin jedheen isaan amma tolee jedhu naan jedhe waan gaafanne egaa cinqii kana caalaan jiru jedheetan yaa'u barsiisan yeroo sanis immoo yaa ollaa walumatti jiraanna jiisa guutamaan jedhamu bira hunda'uun qursii qophaa'ee gara sitti jiru waliin deemne manatti deemnee dubbisee akkamii jedhee waan biraa nuti wanni jennu jiru waaqa fudhattu tolee jettu waaqayyoon fayyisuu danda'a isiniif kadhannaa jennaan eree waanuma fe'aa ta'u abbaan manaa ishii humti fayyitu malee rakkoon hin jiru bakka tole achumaan qursii jiisa guutamaa biraa nyaatanii raawwatanii kutaa keenya amma bakka kutaa qophaatti qabna achumaan manatti dhufnee yaa'u attis bakka jilbeeffadhu jedhee ishiidhaan jilbeeffadhu jedhee ergasii kadhatee raawwatee xinnoo dhukkubni ishee akka waraansaatti han godhu yaa'u akkuma waraansaatti ka'uu fe'ee kadhatee raawwatee bakka waadaa galchisiisee achumaan irraa kaaseetti baqqanii waadaa gal jedhee waadaa galchisiisee ani buusa keessa waaqayyoon immoo walitti fiduu sammuu na dinqaanii yeroo san waaqan fudhanne garuu qoricha kaanii dadhabamee ammoo qoricha wajjin akka wal argettiin gammadee baay'een itti gammadee amma bakka bu'uun ga'e yeroo sanittis gammadee gammachuun qoricha wajjin walitti wal arguun waan jedhu san torbee tokko ergasii erga waaqa amantee waadaa erga gaalte booda qees girmaan alii dooroo galee raawwatee kitaaba Addis Kidaanan jedhamu san erge torbee tokko amma turtutti guyyaatti walama sadii an ka'u sun dhaabbate. Cinqii ture torbee tokko gidduutti dhibeen sun tokko guyyaa tokko hin kaane ganamaaf galgala yookaan immoo yeroo beekamnetti itti ka'a achuma cal jedhee fayyite. Qaamni ishii jijjiirame torbee tokko booda amma abbaan manaa ishii immoo gara Jimman deema fudhadheen immoo gara jijjiirra gara Jimmaa yoon argadhe maatis gaafadheetumaan deebi'een galaa ishiis wajjin deemnedha. Achuma asumatti turi jechuuttis natti ulfaate bakka achumaan asumaan qundeedha kaanii alii dooroo qees girmaa bira deemnee achuma bullee irbaata nyaannee isaan immoo baay'eetti gammadanii kan biraa uumaa qees girmaa isin jenne bakka galgalas kadhattee irbaata nyaannee ganama mannaaraa alii dooroo san geessee bakka waan maaliin akka fayyite hin beektaa tasa amantiidhaan isatti hin cimne gara Jimmas hoggaa deemte tasa tariisitti ka'uu danda'a maaliin akka fayyite beektaa deebiillee kottu jedheen ishiidhaan immoo yaa'u hambisuus hin dandeenya warraa wajjin waliin jiru geggeessee raawwadhee qees girmaa biratti hangore ka deebi'ee kan dhufe amma gaan qees girmaan amma wannan isaan keessatti hin jeebi'u namni egaa amma amantaadhaan hin jirame waan akkanaa nama dirqisiisee akkasii nama janajjanuun beekama. Qees girmaan wannan natti tolu ofii kiyya amma abbaan manaa ishiis galgala ture yeroo galgala ture sanitti ishiin fayyiteetti maal eegdanii hin amantanii hin jenneen amma cal jedhee maa kadhatee sanachi ganama manaa baane homaa sanachi immoo geggeesseen hoggaan deebi'u ishii an fayyise naaf barbaachisan jedhe. Bakka amma kan ishii fayyise naaf barbaachise. Naa bakka cinqii ture ani waan immoo qabullee baasee dhukkubsattee kanaaf yeroo booda duuti immoo maalta jechaan ture ishii an fayyise naaf barbaachisan jedhe. Isaan ergan geggeesse booda mana qees girmaan deebi'e. Manatti hin galii manuma isaanii deema. Isaan qattisaa deebi'e. Achumaan seenetanii bakka amma maal na barbaachisaan jedheen gaa. Amma gaanii obboleetti koo gafayyite ani ishii fayyise naaf barbaachise. Amma wantoota duraan qees girmaan amala koos wanna argu jira anis immoo yeroo san ittiin yaadanne fayyuu ishii gammadeen malee caatiin qamaa ture. Even yeroo gara dhumaatti natti fakkaate ani caatii hoggaan qamoo qundeetti egaa yeroo sanis jimmuma kutaa sadii jalqabee ta'e qamoo qaban mana eebbifamutti gara hoggaa 9 caatii qamaa jiran. Amma wanna na gammachiisu keessa isa malee wanti biraa na gammachiisu. Na deebi'ee yeroo sanitti
amma bakka inni immoo kunnaa jala dhokateera ammoo waa'ee ani shifa isinaa barbaachisan jedhu malee waa'ee kaan waan caatii waan kaan innaa jalaa badee bakka adeemeetumaan ishiin fayyise sun na barbaachisa maaltu na barbaachisan jedheen achumaan seennee akkasii booda mala koo beekaa caatisa kan qaamu beekaa inni akkasii bakka jennaani bakka hedduudhaan caatiin kuni qama'uun ixaana aarsuu waafe sandeelii aarsuu waafe cal jedhee caatii kana yoon qamma yoon jedheen amantii walakkaan hin jiru achumaan amma laa jedhe amma wanni naan jedhe akka baqaan rifadhee deebi'ee kan amma fakkeenya ni jedhama abboonni kurnan sun na yaadadhe nugini inatiin wantoota jiru san kurnan yaa'u beeka waa'ee caatii yeroo san na jalaa dhokse saamaan bakka ishii naan fayyisuun na barbaachisan jedheeni sana achi deemee kiyyootti akkan galeessanii ofii kootiin gaafadhe kana keessa galii naan hin jenne ofiifan gaafadhe hamma bakkachi hedduudhaan bakka caatiin kun namni caatii qamaa'us jedha gammachuun yeroo caatii qamaa'uti an dhugus oguma dhuganii sigaaraan xuuxus yeroo xuuxusa malee gammachuu sani inna ati garuu jedhe ati wanna godhuu qabdate ilaa amma kana caatii qamaa'uun an dhugus eenyu an xuuxus gammachuudhaafi kun yeroodhaafi garuu ati kana yoo amantii kana yoo fudhatte rabbi immoo akkuma burqee dhuma akkuma hin qabne san gammachuu isa dhuma hin qabne sii kenna. Caatii yoo qaamtan al tokko gammaddanii al tokko immoo deebitanii wanta sana barii amma Waaqayyotti gaafa amantan garuu gammachuu dhuma hin qabne argattu. Bakka si buusa rabbiin jiraame bishaan burqaan burqee akkuma hin dhumne sanitti si keessa taa'ee burqaa. Gammachuu si keessa yeroo hunda si wajjinan ta'uu si kenna kun immoo yeroodhaaf naan jedhe achuma hangaa isaa qees girmaas akkamittan gaddisiisaa silaa ofii kiyyaan ofii gaafadhe hamma immoo maal jedheen kana seeni naan hin jedhe hin caqacaqne galgala hin jedhe ofii koo mana isaa dhufee mana ulfina isaatti dhufee gaafadheen kana naan waan jedheef akkamittan dhiisa jedheetumaan bakka silaa mala koo nan beekaa an calliseetumaan waan inni jedheen deeman cumaan kutaa tokko naa galchee waadaa naa galchisiisee ammarraa kaasee waaqa fudhadheeraa seexana kaadeeraa jireenya koo hundumaa isatti hin kenneera jedhiti waadaa gali jennaan jedhee beeffadheen harka koo bal'isee neen jedhu fudhadhee garuu ani isa bakka yeroodhaaf ani amala koo beeka silaa hin jiraadhu isaa bakka hin gaddisiisuutti akka hin dhagaamneef malee hin jiraadha jedhee nyaanna. Haaluma kanaan gooftaatti dhuftanii jechuudha. Akkanatti dhufee bakka sanachi gaafuma sana oguma alii dooroodhaa gara qundee hoggaan deemu garuu abduu hin kutadhe yeroo sanatti. Maaliif abdii kutatte? Amma jiruun akkamitti jiraadha caatii mala hin jedhudha. Caatirraa adda bahee akkamitti? Adda bahee amma silaa simmoo naan caqacaqne ofii kootiin kana keessa gale hamma akkamitti jiru akkamitti jiraadha jedheen sa'aatii 3 deemama garuu isaa ol ta'uun oolu bakka akkuma jilbibbiin deemu natti ta'ee bakka nama abdii kutataa deemtu waan ta'eef kutadheen achumaan fullaa'ee gaafatuman jedhu bakka guyyaa lama guyyaa sadi guyyaan caatiin qaba gara caalu torbee keessa sanbata lamaanu yaa'u seermooniin isamaan caatiidha manatti yookaan namatti fida yookaan ofiifan deemee caatii qamaan iddoo ani kennu isaafi cumaan bakka torbee tokko guyyaa sadi guute guyyaa afur ta'e ton caatiin qaba torbee tokko guute. Amantanii achumarra immediately achumaan bakka ilma torbee tokko ta'ee torban lama guute torban sadi ta'e gaafa torban sadi ta'ee ji'atti waggaa guutu anka hin jimman deeman jedhee maaliif jalqabbiin achi waan ta'eef insisiisa achi waan ta'eef achi ga'ee hiriyoota koo biraa yoon achi ga'ee hin deebi'e malee akka kana bilisa akkan ta'e ofii namanuun jedheen ka'eetuman deemee asii duraan waggaan ka'u ka'ee finfinneerra gara jimma hoggaan deemu amma ta'e yookaan nan qabadda sanachi immoo yookaan immoo wal qixxee hoggaan ga'e caatiin dura bitadheen dhiyeena dura isan qopheeffadhe sanachi amma sokorruutti caati san dhiyeena booda nyaachaa qamaatiin deema sanachi immoo qe'ee hoggaan ga'e immoo caati qeesiin jira hiriyoonni kootis hin jiru hoggaaleen isin dhufee jedhu baay'eetti gammadu kanaaf akkan jalqabe san otoon achi ga'ee otoon hubatiin ani nama nun jedheen gaafa torban sadii ji'a gaafa ta'u deemeen yaa obboleettiin kootis immoo achi geesse
akka caarraa yaa'u amantiidhaanis hin cimne ture. Seexanni itti ka'ee booda yaa'u hin dandamachuu hin dandeenye deebi'anii aan jedhamu sanillee yaa'u walisoo Tsabalallee deemanii ergasii waggaa 4 booda deebite asumatti illee waggaa deddeebitu cimte ergasii waaqaan jiraatte jechuudha obboleettiin. Gaafa Jimmatti deebitan akkam ree? Bakka Jimmaa walqixxee asii waggaan ga'u hiriyoon barsiisota fa'aa argadheen caatii isaan bitataniiru. Ani immoo dhiyeenya nyaadheetuman seene makiinuma keessa dur amalli koo caatii bitadheen een jedha garuu gaafsan hin bitanne dhiyeenya nyaadheetuman seene tokko immoo na waddi na cinaa jira caatii hin qaamtu jedhee amma ta'e bitatee ture. Ayi lakkii ani dawaa fudhachaa hin jiran jedhee dawaa irra waan hin jiruuf hin fudhu jedhe sababa ammoo waan biraan dubbatamu yaa'u namni waan dhiiramti yaa'u haala Jimmaatti dubartiin caatiin qamaati hin qaamu jechuun nama akka guutuu hin taanetti ilaalama jechuudha. Kanaafuu bakka qoricha fudhachaa hin jiran jedheeni waggaan ga'u immoo boggaaleen dhufee jedhanii gammadanii warra duriin walii caatii qamaa turre waggaa jennaan bakka isaan jedheen. Ani amma kana afaan hin dubbachuu hin danda'u rabbi na baaseeran jedheen. Isin immoo rabbi isin yaadatu jedheen guyyaa 3 immoo guyyaa 4 wayii bulee Jimmaa deebi'ee as Salaaleettiin deebi'ee obboleettiin gootis immoo gara sanitti Tsabalatti fudhachuu deemtee achi turtee immoo yaa'u Dirredawaa deebitee ndawum hafuura eenyu san seexana hin jedhamu san guuttamtee gara waggaa 3 immoo 4 kana tajaajilaa turteeti. Hoo tokko qundee dhufte yaa'u Beqqele nan dubbadha jennaan Beqqelechi immoo lakkii homaan godhu innaa tuttuqinii dhiisinaan jedhe achumaan deebitee deemte. Waggaa 2 booda immoo deebitee dhufte. Nuti immoo yeroo sanitti amma qundeen sababa ishiitiin an ta'e sun maatiin baay'ateera. Kiristaanonni baay'atanii hamma immoo deebitee isumaan deebitee dhufte. Hamma gaa dhumarra naa gaafadhaan jedheen warra naannoo qundee amantoota. Amma obboleettiin kun dhuftee jirti sababa ishiitiin isinis gooftaa argattan anis immoo ishiin waan dhukkubsatee sababa saniin gooftaa argadde ishiin immoo deebitee seexana gabbaraarti. Kinoo maal jettanii jaarsummaatti baasta. Jaarsummaa bakka amma teenyeerraa gaafa guyyaa 2 moo erga dhufte booda waggaa 4tti gad deebitee dhufte achumaan amma gaafadhe kasaan. Na gaafachuu dhuftee sinumtiin isin gaafadha. Gooftaa an arganne ishii booda. Ergasii immoo kun immoo amma immoo deebitee seexanumaan jirti seexana gabbaraa jirti. Naa hojii funduratti naa gaafadha. Ani kophaatti yoon gaafadhe ishiin muufachuu dandeessi hin jedhe. Achumaan gaggaafatanii achitti deemee koo nama waliin waaqeffadhuun dhabee akkasii jettee waan hin taane deebisuu qabdi. Achumaan immoo barcumarra teessee turte. Irraa kuffisseedhaan. Otuma haasoftanii. Otuma haasofnu bakka hin jiraamin. Namni maqaa hin jiru. Homtu bakka kuftee achumaan kadhachuu qabanii warra qundee warra ergasii sababa ishiitiin warra amane namoonni danuu ta'aniiru ergasii bakka kadhatanii fi seexanni dafee bahuu didee ergasii seexana gosaan gara 18-30 jedhu bicha sa'aatii tokko ol kadhatamee seexanni sun keessaa bahe. Achumaan immoo ergasii immoo ishii qabadheen asitti dhufee mulu wangeel naannoo kana hin jira. Asumaan immoo gaaf tokko waldaa sagantaa hirmaannee waggaa baanu dhumarra immoo balbala dura kuffise. Kuffisee ishii yaa'u erga kuffisee booda deebisanii kadhatanii seexannis mammas lammaffaa bahe. Erga yerumteeyyuu ishiin yeroo sanitti waggaa 9 guuteera waggaa 8-9 ijoollee daa'iman arganne. Gadaamessa ishii cufee ture gaafa isa dhumaa waggaa 4 booda dhuftee asitti immoo yaa'u dhumarra gannatti mulu wangeel asitti kadhatame gaafsan bakka seexanni isa dhumaa keessaa bahe ergasii gaa sun kanaan dhaabbate jechuudha. Isa achi immoo fufee gaa yaa'u nuti yaa'u bara isaa 80 kaasee turreeti mootuma jennu yaa'u amaanyunnutuma walitti qabaman waldaan sun immoo anchumatti bara 84tti waggaa 4tti gaa mana citaa wayii oddoo mana jireenyaa keessattis ijaarradheen ture yaa'u achuma keessattis immoo waaqeffannu akka walii galaatti immoo bara 84tti qundeetti waldaa jalqabaa asii immoo yaa'u mootummaanis ayyameera yeroo isaan salaamin nama ragaagaat bara 83 erga dargiin kufe yaa'u walii gala amantiin hunduu walqixaan jedhamu sun akka labsiitti jira garuu yaa'u
asiillee amma hayyama waraqata godina asii barreeffamee aanarra barreeffamee handeeme jechuudha hayyama waldaa sana achitti ijaaruuf. Garuu yaa'u seexanni immoo yaa'u ijaan qabu dhumarra bara 84 yaa'u mana citaadhaaf ijaaruuf qopheessinee yaa'u jalqabnee mana ijaara utuma jirruunti yaa'u amantaa jibba amantaatiin hin jiraame akka diigamu taasifame jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu yaa'u itti deemaan jira gaaffii kanaan isinii kaasuufan ture yaada bal'aadha kan isin nu kaaftanii ka'umsa bara dhalootaarraa kaaftanii akkamitti akka guddattan akkamitti akka gara gooftaa dhuftan akkamitti akka jiraachaa turtan waan bal'aa nu kaaftanii mee utuun kaasiin gara gaaffii biraatti kanan hin dabarree bara kam gaa'ila dhaabbattanii akkamittiin walitti dhuftan waan inni irraa nu kaasuu dandeessu? Ay gaariidha. Egaa yaa'u kun bara duraa san yaa'u asuma fiichee ji'a lama hojjedheeni Insaaroo Lammiin jedhamu ji'a ja'a godina kana jala yookaan immoo Awuraajjaa kana jala ture achumaan immoo deebi'ee Qundee bara 77tti kaatiti keessan Qundeen bu'ee jechuudha. 77 isaa 77 isa dhumaa baqqanii amma duraan waan tokko jechuun qabii amalli kun jira micaatiin qamaan jedhee mandara keessaa yaa'u bakka jiru nam funaansisa. Innaa yaa'u already akka caarraa ta'ee ganna keessa barsiistuun yaa'u haadha manaa komma wallaanti walitti eenyuun ganna keessa amma caatii qaba isaan naannoo isaanii caatii jira amma ta'e. Gara biraa immoo hin jiru sunis immoo caatiin bakka bakka kaan immoo akka kontiraataatti kaan immoo deemeen funaannadha kaan immoo namni fida jechuudha. Otumaan jedhu hamilee immoo naasee keessatti mana barumsaa cufamee ishiin immoo gara Dabra Tsiggee Dirree Jibbuuma minaaman turu kan jedhamu yaa'u maatiin achi warraa gargasii walitti dhufne achi ganna keessa yaaduma caatii barbaadan deeme jechuudha. Gara Dabra Tsiggee. Dabra Tsiggee otoo hin ta'in as maatii bira achi ganna boqonnaaf dhufte jechuudha maatii bira achumaan ganna keessa. Bakka hojii isaaniitii boqonnaaf dhufu. Boqonnaa maatii biratti yaaduma caatii barbaade deemeen yaa'u maatii abbaa ishee hayyamsiiseen boroo keessa hin jiru san funaaneen gale. Otuma jennu yaa'u ganni sun ba'ee ishiin immoo achi Dabra Tsiggeedha hin deddeebiti bara 78 bona akkas gara xarrii waggaa deddeebitu. Wal baruu akka caarraa immoo yeroo tokko natti fakkaate Finfinneedhaan waggaan dhufu dura asii wal barreera. Ergasii immoo asii immoo ani Finfinneedhaan waggaan dhufe asitti karaatti walitti dhufne. Achumaan wal haasa'uu qabne waan akkanaa gaafa waggaan gaafadhu akkasiiti minaamin jettee otuma walitti dhufnu booda immoo ishiinis immoo jijjiirraa gaafattee duraan Qundee turtee gara Dabra Tsiggee deemtee jiru achi immoo deebitee gara Qundeetti dhuftee innaa asumaan bakka walii gallee. Baay'ee leewwannoo jechuu baannu gaafa inni waa'ee gaa'ilaa jedhamee maatiin gurri dhaga'u abbaan kiyya akkamitti akka nama akka re'ee baala nyaatutti dubara kennan kan jedhu yaadna hiriyaan biraa immoo dhiisi ta'uu faatee jechuu ta'uu baasu haa deemtu isaan booda walitti galanii siyeellaasisanii cal jedhee itti fufnee dubbichi kana ta'ee ta'uu dide akkuma amma inni jedhe kana dhumarra ka Waaqayyo gargaaree sababa obboleettii kanaan ergana ni qophaa'ee kana maatitti sinimu uumatti sinimu kophumaan taa'a jedhee mana durnaa kennamee mi'a keessa tottolchee galuu gaafan jedhu obboleettiin kun dhuftee gara sana booda gara inni Waaqa argatee jijjiirran. Hinafee qama'uun hinafee dhuguun hinafee yeroo tokko guyyaa tokko dhugee qama'ee galgala mana fincaanii gadu dhuunfaatti illee kufee bakka gara mana fincaanii nayyeella'ee dafeen harkisee kaasee namni nutti argee nutti kolfa'ee kanaan abdiin kuti gaafa kuni ta'u abbaan keenya Qees Girmaan uumama akkana ta'ee akkas ta'e ani hin gadhiisuun bulchuu amanu malee namni mana koo dhufe hin jedhu kumaan jedhu. Hin dhufaa mana erga amanii hin dhufanii hin kadhanneedha. Amma gaafii kana kaaste yaa'u walitti dhufnee Waaqa erga argadhee ishiin immoo yaa'u dhumarra maaliif adeemsa kootu amma waan biraa waan masakkarame hin jiru. Ani immoo yeroo sanitti caatiin qamaa sanachi immoo cabsiin hin jira. Sanachi uumaa wanni daa'imni illee hedduudhaan dhalatte
booda immoo gaaf tokkollee waan na kaaste san waan tokko keessa boggaalee jette. Silaati yookaan immoo biyya kanatti hin baramne caatii qaamaa kana yoo dhiiste maal qabaa? Caatii qaamuun biyya kana hin jiru waan baramne kun immoo musliima yookaan siin jedhu yookaan yoo dhiiste maal qabaa naan jedhe. Daa'imni hedduudhaan dhalatteetti aayi lakkin jedheen. Ani an caatiin dhiisuu miti atu na fakkaattee na cinaa yoo teessee qaamte malee ani waliin akka hin fufne jedhee iyyuu nabdadhu hin jedhe. Daa'imni nu hedduu dhalatteetti garuu itti fufnee jiraachuufu yaa'u caatii qaamuu dhiisuun immoo akka kiraayiteriyaa tokkotti waan ta'eef kana ammoo bakka yoo dhiistee akka waliin jiraannu iyyuu beeku nan shakkaan jedhuun ture ji'a ji'aan dabarre yaa'u. Waaqni nu moo'ee bakka hedduudhaan immoo isaa ammoo ishiin adeemsa keessa namni waan biraa ishiidhaaf masakkaree kana ta'ee han jedhes hin jiru. Rabbi isaa akkasitti jijjiiree nama ta'ee yeroo hundaa kana caatii qamaa sanatti cabsii baasidha yeroo hundaa han ba'u nama walitti hin qabeen caatii qamaasisaa sanachi immoo wanna bitamu hundumaa eenyudha. Kun amman achi nama ta'aa manaaman deebitee immoo yaa'u natti baay'ee dubbachuus baattu bakka kan hin fokkisaa bakka hafuu qaban jettu kutaa barsiisotaaf hambiraan tokko kan kennamu jira qofa qofaatti. Isatti illee galuuf akka murteessiteetti otuma abdii kutattee otuma jirtu Rabbi gargaaree yaa'u ji'a jaanguun yaa'u isaan bakka caatii nagachiise jechuudha Rabbi gachiise. Maatii kana horree ijoolleen gara afurii jiru. Inna tokko amma Ameerikaan jirtu sanii ijoolleen sadii immoo Finfinnee jiru. Yaa'u noormaali duraan wantoota milkaa'inni maali nan jedhu suni yaa'u ishiinis barsiistuudha. Ijoollee san immoo seeraan barsiiste sadarkaa kana akka ga'an yaa'u barsiistuu ta'uu ishii waan qooda guddaa dhabaa kanaan jedhu sun immoo yaa'u carraa waaqayyoon argannee kana keessa yaa'u amma noormaali maali namaan dubbachuun barbaade yaa'u waaqayyoon nu qaqqabee na qaqqabee yaa'u ifin allaa'el amma waaqa argachuun lubbuudhaanuu biyya kanaa yeroo amma kanaayyuu jiraachuu hin danda'amu mukarraa caatii barbaadan deema gaafin immoo ani sodaachaan turellee gaaf tokko muka kanarraa kufee hundi maal naan jedhan jedhu saniin sodaachaan ture yeroo sanitti caatiin noormaal amma hin jirama har'allee yoo ta'e namni waan biraa hoggaa jedhu ani waan nyaatamu han filatamu keessallee isa duraa iddoo isaaf han kenna ture. Inna kanaafuu waaqayyoon gargaaree kana keessa hidhaa keessa baaseetiin bilisaa taanee ishiin immoo bakka ani ba'uu koo qofa amma biraa namni kan biraa masakkaree hin jiru. Na argina inni egaa kana keessa baay'een jiru san waaqa fudhannee waliin turree egaa kan biraa waada galchiisee illee namni hin jiru ishii. Nama jijjiiramuu koo argitee teenyuttee kanarraa kana jechuudha. Maatiin keessan egaa jalqaba kana manni obboleettii keessanii karaa isaanii sababa isaaniitti isiniyyuu kan gooftaa argattanii ergasiyyuu obboloonni keessan haati keessan abbaan keessan gooftaa fudhataniiru yoo ta'e akkamitti gara gooftaa dhufuu danda'an waa'ee isaan irraati waan yaadattan waan xinnoo nuu kaasa. Ergasii obbolaan lama amma gooftaa argataniiru tokko achi barumsaafan fide obboleettii koo nama gara mandiida jirti. Yaa'u asumaan immoo dhuftee barumsatuma bara asumaan dhuftee achumaan yaa'u waaqas fudhattee achumaan utuma barachaa jirtu. Akkasuma akkuma sana fakkaatu hin jiraami amantaadhaan otuma jirtu iyyuu hin jiraami qormaata akkasii ture. Afuramaadhaan garaa bokoksee jedhee dhukkubee hospitaalallee deddeebiseen amma Phaawulositti illee deemeen booda ta'uu dida akkuma garaa bokokseetti kaa marfeewwan waraane xinnootti fura booda machitti illee falan arganne dhuma isaa immoo yaa'u jilbeeffatanii kadhachuu an jedhu san hin jiraami. Sababa saniin waggaa jilbeeffatanii kadhatan amma ishiin immoo dhukkubni sun dhiisuu qabee bakka waligala jilbeeffattee kadhachuu nuti illee kadhachuu san barree jechuudha. Achumaan immoo ishiinis immoo gooftaan argattee deebi'ee immoo tokko immoo obboleessi koo amma Dirreedawaa obboleettii koo bira ture. Achumatti yaa'u isaanis amaanyii waan ta'aniif amma Finfinnee an jiru jira teeleen hojjetu. Yaa'u kun immoo yaa'u gara biyyaa jiru tokko deddeebi'ee hangafa kooti. Asittis deddeebi'aa ture itti mamaa yaa'u deebi'ee amantiidhaan dhaabbachuu hin dandeenye yaa'u akkasiidha. Kun amma yaa'u haati koos jiru obboleenyi koo gara kun an jiru yaa'u amma ammaatti yaa'u kadhachaa jirra isaaniif
kun hin arganne gooftaan jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Mee gaaffii tokkoon dudduubatti deebisee isin yaadachiisaati. Lama gaaffii kana lamaan keessan iyyuu ni ilaallata. Egaa gaafa hawaasarraa adda ba'anii akkanatti waan hawaasti hin beekne wayii tokko jechuun yeroo sanatti gooftaa Yesuusiin namni beeku hin jiru. Kun amantaa Ortodoksiitti amana, kun immoo ayyaana abbaa waaqa Oromoo ganamaa kan biraatti sagada, kun qaalluutti sagada, kun immoo waaqa isaa hin beeku. Isin garuu hawaasarraa adda baatanii gaafa gooftaa fudhattan ari'atamni adda addaa namarratti ka'a. Iddoo adda addaattis mudata. Namoota amma dura interviyuu goon irraas, namoota seenaa isaanii beeknu irraas nageenya waan ta'eedhaaf namni bakka hawaasti itti duulee abiddatti hin kenniinaa, horii yoo kufee hin kaasiinaa, yoo du'an hin awwaaliinaa jedhamee amma sanaatti hin ga'a. Keessuma darbamee immoo yeroon itti nama lolan, yeroon itti nama dabaddaban fa'aa hin jiraata. Mee ari'atama akkamiitu isinirra ga'e? Akkan odeeffannoo qabnutti amma dura sirree baniif akka beekan. Mana waaqeffannaa yookiis immoo wallaa isin ijaartanii galtan fa'aa ganama diigamaa isaa akka argitan waan akkas akkasii jira waan ta'eef waan bal'aatu isinirra ga'eera jennee yaadna. Mee sanarraati waan gabaabaa nu kaasaa ari'atama isinirra ga'e. Gaariidha. Yaa'u amma ta'e amantii keessas wanni argine isa bu'aa sammuu dadhabannee amma geenye san waan namni keessa darbeedha, dhugaadha. Na yaa'u 80 amma ka'umsa gara waggaa 3 booda mana citaa oddoo mana jireenya keessa dura akka manatti ijaaruu qabne egaa ciccimaa namni waggaa hawaasni babal'ate amaanuu waggaa qabu mana dura mana citaa oddoo keessan ijaare bona sana keessatti tuma waaqeffannoo amma gaawaa akka waliigalaa amma maaliif qileedhaan jedhamu yoo dur haroo gara gadiitti amma namni amantii kanas immoo yeroo hin jedhu sanitti haroo qilee bakka namni yoo du'e amma gaa sa'aatii tokko wayii ta'a, sa'aatii tokko walakkaa ta'a, namni yoo du'e bakka awwaalallee argatu jechuudha. Qundeera amma harootti jechuudha. Qileedha amma cherchiin isan jiru. Kanaafuu amma namni gaafiin gara guddaan amma jiraame isaafuu dhumarra gaayaan citaa sanis ijaarree oddoo keessaa babal'achaa deeme hawaasnis hin jedhee booda immoo bakka yoo du'an yoo namni yoo du'e maal eebsatti geeffaman jedhu saniin kan ka'e yaa'u qundeetti yaa'u naannuma mana barumsaa duubaatti urufaa abbaan ishii namarraa jijjiiranii bakka kun immoo bakka isaanis immoo waa'ee kana yaadda'uma jechuudha. Maatiin ijoolleen kun amaanyi ta'aniiru tasan tarii waan tokko namni maatiin yoo du'e asii haroo geeffamaa yan jedhu sanis yaaddoo ture lafa namarraa maasaa jijjiiraniiti bakka yeroodhaaf citaadhaan illee ijaarra jennee waldaa achitti ijaaruuf jalqabne jechuudha. Kana keessatti yaa'u duraan hawaasa wajjin waa'ee kaan rakkoon hin jiru minaalbaata akkamitti yeroo amantii sanitti maaltu dhufe hin jiru gara waggaa tokko ani farsoo yoo dhokadheen dhugaatiin ture jechuudha. Yeellaan amma maalan ta'e kaleessa akkan dhufe areqee isaanii wajjin amma ta'e suusis waan qabaachuun baadde suusii ani hin qabu areqeedha. Maannoo caatiidha. Garuu amma hawaasni farsoo sin jira areqeenis hin jedhan hin dhugaan ture achumaan immoo erga waaqa sanin argadde sababa obboleettii kootiin argadde homa tokko keessa ba'uun dadhabe. Nan rakkadhe fedhii malee jechuudha. Maalumaan ta'een jedha. Kaleessa akkuma dhufeen yaa hojii dhafan dhufe naa baraniiru walitti dhufeenyi jira. Hoo tokko akkamitti maalan jedhan jedhe. Hawaasarraa adda ba'uu jechuudhaan rakkadhe. Bakka amma areqee yeroo tokko dhugeeni na dhukkubee akka na balaqqamsiisu godhee ofineen jedhe. Achuma nan dhaabe hoggasuu suusiisaas hin qabu. Bakka lammaffaatti hin deebi'uun jedhee. Seetti hin deebine. Amma immoo farsoo san immoo bakka waanuma hin jedhu addaan ba'uun dadhabee maalan ta'een jedhaan amma gaa hawaasatti. Amma gaa dhoksaatti gaa yaaduma otoo hin barbaadin farsoo gara waggaa tokko hin ta'a. Maatii haadha maatii biras waggaa deemne yaa farsoo seenyu jedhama. Ollaa biras yoo ta'e areqee saafus farsoon waggaa tokko dhugaadha dhugeera. Caatii sunis hafeera yaa amma dhimma koowwan dhumaan ofii koo murteessu waan ta'eef hawaasummaa keessa waan hin galle waan ta'eef inni dhuunfaa koo waan ta'eef isa keessa baheen farsoo garuu otuma hin cinqamu otuma hin jedhu bakka gara waggaa tokko siqutti ture. Sanachi immoo yaa amantiin kunis beekamaa waggaa deemu yaa waldaa sanis ijaaruuf kaanee jibba hawaasa wajjin waliin qabnu yaa amantiidhaan alatti booda yaa akkam waggaaleen fi nuti argaa tokko barsiisan hin jira jiisa guutamaadha.
waggaa Layla Maaramiidha amma amantiin bal'achaa waggaa deemu manni kunis gaafa ijaaramu qabu keenyatti harreetutti galaayi akkamitti waldaa keenya bataskaanni achi jira keenya harreetutti galaadha bakka hinaaffaan ka'an bakka utuma jedhan mana lafa san argannee ijaaruu waggaa qabnetti bakka gaaf tokko ijaarramanii jira hawaasni sun biyya Mataalaqaa Shawaa biyya Taaddesee Miinyaatti akkamitti cal jettanii isin teessanii kana amantii waggaa dagaagsan akkam cal jettanii jedhanii gara dagaamaa isa koruutiin farsoo quubsanii nurratti galagala. Nuti mana san ijaaraa jirra abbaan darajeen illee gaafsan jira jiisaan hin jira namoonni gara nama 5 moo ayotuma ijaaraa jirru gaa girgiddaa isaa dhaabne gana baaxii isaa hojjechuuf otuma jennu galagalanii dhufanii mana yaala oddoo mana jireenya dhufanii keessattuu amma gaakuun abbaa garafaan jedhamee moggaafame jira nama gara nama 5 dhufe farda gaangeen farda injitti nama qawwee hidhatanii dhufan nama naannoo saniiti cumaan naanna'anii dhufanii oddoodhaan nu dhufanii ada mana jiisa guutamaa faa bakka garafuun hin jira manas rukutanii hin jedhanii gara duuba bakka mana ijaaraa jirutti dhufan amma abbaa darajeen isin wanni kuni Okan immoo qawwee boombis qabatee jira. Okan qawwee kana nu eenyu jedhanii anis immoo akkanumatti hin kennu maal wayyaa jedhee achi gad dhiisneetuma bakka ijaaraa jirrutti dhiisneetuma oddoo mana barumsaa keessa galle. Achumaan abbaan darajee qawwee qabatee boombis qabatee jira. Jiisaa guutamaa keessattuu anaaf nama tokkummaan biraa jira nama 3 taane immoo oddoo mana barumsaa keessa qotiisa sanii keessa galle. Ci bakka waan mogoonuu qawween irratti tokko abbaan darajee immoo tokko deebisee fi tokko see raawwatee nuti mana barumsaa bakka jiisaan qulfii banee kutaa lammaffaa keessa seen. Keessa waan itti cufnu hin jiru ka. Seenne ciisnee amma achumaan isaan naanna'anii dhufanii bakka baa jedhan. Siqanii bananii baane. Bakka machiinis hin jira dhuganii bakka dhufanii asii achi bakka utaalan. Silaa namni biraan jiru nuti baane. Islaamaa fi ambira abbaa darajee barbaada nama gaa. Innaan Islaan jiru nummoo baane irraa maal barbaadanii ofii galaafattanii sila wanna qabnee jiru isaanis abbaa darajeen hin jiru maal barbaadanii jedhe. Ani gaa uleen qabu qawween qabu isaan shugguxii qabu gara qawwee 5 hin jedhanii dhufan sila namni biraan jiru of galaafattanii maan nam biraa hin jedheen achumaan tokko ራሳችሁን ታበላሻላችሁ ትፋጃላችሁ እርስ በርስ ትፋጃላችሁ ሌላ እንደሆነ ወተናልኛ ምንድነው የምትፈልጉኝ ጀሬ ቶኮ ማጋ ሪያኮት ባይን ጃለዳ ያው ሰይጣን ጃንቀቡን ጀሬኒ አቹማን በቃ እርስ በርስ ትፋጃላችሁ አንተን ደፍተን ነው አንጀ አቹማን እነት ደጋሚ ካካለሰጋ አማንቲ ማለማንቲ ብራጅባ ሪያዳ አቹማን በቃ abbaa darajee dhabanii garmaamanii achumaan nu fudhatanii gara urufaatti nu geessanii pheenxee qabne manaam jedhanii jiisan namaddi asirraan taa'eera nu garanan taa'e urufarratti nu geessanii achumaan tokkoon keessanii sininaaf manaam jedhanii dhiitiin barsan guuteera bakka gurrarratti akkanatti achumaan bakka nuti teenya amma dhumarraa bakka gamaan immoo namni simmoo baarsaa fi keessa hin shokoksa maannee manaam jedha wogannoo jedhe ilma gowweeti gama isiniif dabalamuuf dhufa jedha. Amma namni birmatu hin jiru nuuf. Nu isiniif dabalamuuf dhufa jennaan achi dhufe kun immoo warra hidhataan hin jira daftanii maaliif dhufne yan jedhu san isattis ka'an. Isa inni immoo isaanitti gamnaan inni immoo hin lole qawween kennu isinitti jedhe. Achumaan immoo amma ta'e namni walitti dhufe isaan bakka yoo amantii kana nurratti akkam bal'istanii biyya keessan hin galtanii gaafii ture bakka akkanuma ammaa fi gaangalle yan jedhu san jiisaadhaan dura gaafatame qawwee qabatanii jiru yaw nama 5 qawween hidhatanii dhufanii dhumarra dhufa eenyurra urufarratti eenye gara gabaatti siqneetuma teenye jiisaadhaan gaafatame biyya kana hin deemu amantii kana bal'isuu dhiistanii biyya kana hin deemtamoo hin deemtanii yan jedhu san inni immoo dafeetti nimne bakka abari'u ka jedhe jaalattee deemtaa jedhe lamaan tokko kabale kifiluun immoo tokkotti dabaluun oolu. Jiisaan kabalame ani immoo firratti eeggachaa jira. Meegaa anis xuwwaan kun naanafu jedheetuma eegee jira akkanumatti qophaa'ee jira kunuunchumaan maal jedhaa atoo hin deemtamoo hin deemtu naan jedhe.
maaliif hin deemne hin jedhin kun naan dhimni gaafi yoo akka nam tokko biyya qaba biyya malee nan dhalanne yoo nutis akka fooni sugaa yaaddu yoo bakka biyya dhalattee hin jira kun immoo sitti dhaga'ama maaf hin deemne hin jedhin uumaa isaa deebisuun naan dhimne achumaan immoo akkana deebisinaan gaafi lammaffaa amma amantii kana hin jechuuf balba Kiristoos maal naan jedhe akka deemtu achumaan tokko dhaggeeffadheeni qawween narra jira shugguxiinis hin jira tokko qawwee sodaadhe shugguxii sodaadheen heen jedheen akkuma nama nageenye irra deebi'ii dhagaafiin kun naan galle hin jedhu sani achumaan irra deebi'ee taabota keenyaan kakadhe balba Kiristoos maal naan jedhe akka deemtu aleelim hin jedheen halmeelim hin jedheen jiisaan sadi moo qabalame naa biraan geenye bakka hin tuqne ani immoo kana caala akka waaqni akka hin dandeenye beeke irrana hugna akka dhufee nu badde takka asinatti siqne sanachi waan feetan godha mana keenya soo barbaadan guba nurraa garuu deemaay achi abbaan darajeen baarzaa fi keessa jira innis immoo yaw qawwee feenyu hidhatee jira inni immoo sodaan wayii jedhatti naachumaan nurraa garuu deema garuu waan barbaadan godha nurraa deemadha achumaan kaanee egaa achumaan amma jiisaan caammaan qaba naxalaa caammaa keewwatee jira anis immoo caammaan keewwadhee jira ilaagaa duraan akkanatti tukkusaa jiran amma urufa gara manaa ugaa deebinu gara sa'aatii tokko wayii ta'eera tingiskis jedheera isaan kun quufaniiru xiyyiitii kana nurratti urumtaa nutti gadhiisan jedheetuma gara mana barumsaa keessa yookaan immoo asii gadi miliqnan jedheen jiisaan madiinii ba'eera natti fakkaate hindi achumaan gallee bakka mana buluuf hin turre yaw mana galee horii isaa galeera achumaan immoo nutis baduuf achu buluuf otoo hin ta'e gara bira deemna jenneeti bakka ati mana jiisaan jirti mana alii dheeraa faa namni dhufe mana hakimii dhufe namoonni jiru naa biras achumaan immoo mana citaa keessa jiranii isaan immoo minaalbaata mana citaallee guban jedheetan mana qorqorrootti galaan jedheen jiisaan immoo mana galee bakka mana seenneetuma baana gara biraa dhokannaa jenneeti seennee erga hin jenne amaanyiidha amma tokko ati caaltu jennaan amaanyiidha isaan bakka kadhadhu jedhan manatti hilbeeffadheen kadhadhe jiisaan immoo mana isaatti galee ture innis immoo achumatti haadha manaa wajjin kadhachuu jalqabe achumaan immoo dafee kadhadhee raawwadheeni jiisaan jedhe caal jedhe innis kadhachaa jira daa ani immoo nagatee deemee jedheetumaan booda suuta jedheen hoggaan hin jedhu innis kadhachaa jira booda immoo hin deemna hoggaa jennu midhaan wayii qammasaa deemaa jette ati warra jiisaa achumaan midhaan sanis immoo bakka eenyu xinnoo qammasne ta'e natti fakkaata kitaaba immoo saa'uu qabne amma gaa innaa maalinni amma nuti mana keessa buluu eenyu gaafsan buluuf hin turre amma ati manaas amma jiisaa guutama waa tokko sagalee bakka tokko dubbiste anis immoo bakka tokkoon saaqeen dubbise achumaan rifaatuun duraan sodaan sun nu keessa bade achumaan deemneetuma atis mana kuma rafi atis rafiin jedheeni yaw sa'aatii 3-4 caalu yaw rafne sa'aatii 11tti dammaqne jechuudha homaa otoon cinqamiin kun bakka kun bakka jirutti sodaan nutti hin dhaga'amne ergasii waaqayyoon nu boqochiisee sodaan nu keessa balleessee achumaan bullee yaw barii kasalamuu fidanii gurguran ture sa'aatii 11 waggaa ta'u iftaa biloo Yesuus fettoኛል ከእንግዲህ ምን ነገር ያስረኛል jedheetumaan kadhachaan jira ganama gaafsan farfaan iftaa biloo Yesuus fettoኛል ከእንግዲህ ምን ነገር ያስረኛል jedheetumaan kadhachaan jira ganama subii warra kasala gurguruudha yeroo kaan qubiidhaaf jedhanii sanbata ta'een beeku gurguruu dhufan 11 wayita hamma immoo deebi'anii dhufaniin jedheen homaan sodaanne galgala machii keessatti kun lubbuu keenya somaan taane amma guyyaa yoo dhufanii somaa rakkoon qabuun jedheen achumaan bakka kadhachaan ture ka'ee hoggaan saaku nama lamamoo kasala warra fidee gurguranii dhimma isaaniitti warra amma sokorruudha dhufan amma sokorruun jedhamu jira dhufanii warra gurguruu dheedaa isaanuma warri galgala nu barbaadu santu dhufe seene achumaan yaw already kasala warra fiduu isaanirra kasalas biteen deebi'ee turree
achumaan bakka sa'aatii 3 moggaa ta'uga gara seeratti deemutti kaanee jechuudha. Gaafsan yaa'u tasgabboofne turre. Achumaan immoo akka caarraa immoo karaarra anuma galgalaasan immoo tokko arge kanumaan jedheen. Achumaan mana deemnee yaa'u dagamitti iyyannee waan akkana miidhanurra gahee jenneen gaafannee isaan immoo yaa'u warra seeraa achi gadi bu'anii qabuuf deemanii yaa'u namni naannoo san yaa'u wannan dubbadhuun qabu as keessatti siin jira waan tokko jira. Innaa yaa'u namni immoo asii yaa'u yeroo charchiin godatti banamuuf hoggaan jedhamu godina barreeffamee aanarra barreeffameera. Seera qabeessa ta'ee amantii kamirrattu ka'uu hin danda'amu dhowwuu hin danda'amu man jedhudha. Garuu ergasii dhokataasaa waan biraa jira jedhanii gaafa isaan jajjabeessanii keessatti. Innaa yaa'u deemnee seeraan dagamii barreeffameera ganda ga'eera kanumatuma qabnu mana sanutuma ijaarru seexanni ka'ee seexanni immoo ijaan qabu han jedhu saniin hin jedhee kanarraa yaa'u warri gaafa warri seeraa dagamii deemanii tokko waajjira dhaabbata eenyuudhaan amma warra siyaasaa jiru miti tokko mana walleeggaa natti fakkaate tokko immoo poolisiidhaan immoo naannoo keenya ture lama ta'anii warra ijoolleen maatii isaanii nurratti warra ka'a. Isaan amma jaarsolii deemaniiti naannoo san deemaniiti ijoollee kana dhiyeessaa seeratti dhiyaatanii namni lubbuu ba'uu baatu yaaliin godhameera kanaaf dhiyeesseedha. Achumaan warra naannoo san hin jiraame jaarsoliin gaafatamanii harratti isaan dhiyeessuu hin dandeenye. Anuma isaanii waan ta'eef kamitti isaan keessa isaaniis hin jira kanaafuu dhiyeessuu hin dandeenye. Amma gammachuun jedhamu tokko dagamii deeme nama eenyuti dhiyeessuu didan. Isin ijoollee kana dhiyeessitanii dhiyeessuu hin dandeessan jedha. Achumaan biyya kanaaf fanjii awwaaltaniitu. Fanjiin kun immoo toon buqqaayin isiniif hin ta'u. Fanjiin toon buqqaayin hin ta'u jedha akkuma san raajii ta'e biyyi sun bonaaf ganna lola waggaa 5 lola ta'e. Maalirraa kan ga'e lolli isaa? Lolli sun nuti amma hin beeknu bakka duraan lolli yaa'u kana jedhamee ani hin jenne hin jira mangudaa hin jira deebi'aan olii jira deebi'een mul'atu bakka duraan areqee baasanii farsoo naqanii hin jedhan san naannoo san haadha manaaf abbaa manaa illaan du'ee jira bakka xinsisa deemanii kakaasii godhamanii ergamanii dhufan san naannoo san gara waggaa 5 amma maaliif biyya sanii dhugaadha. Fanjii awwaaltaniitu biyya kana fanjiin kun immoo toon buqqaayin isiniif hin ta'u. Raajii dubbate waggaa 5 gannaaf gubana galaan fe'amee anasii qaama mootummaan bu'ee makaraa angodaa sanitti namni immoo yaa'u tasa du'aa ture makaraa ture ani immoo yeroo sanitti rakkoon waggaa uumamella sitti fichee dhufeetan gadi geeroon deebi'u waan tokkollee waan nagahee hin jiru ergasii garuu gara amantiin kun ergasii erga rakkoon kun uumamee manni sun diigamee waggaa 4 booda waggaa 4 utuma jennu bakka deebi'ee immoo jirame gara uruuf amma eenyu bultoo kidaanee bultoo han jedhamu naannoo san lafa biraa waggaa erga 8 kun booda lafa bal'aa iddoo gaarii kennee qorqorroo 88 immoo bu'uurarra jalqabaan jiraman qundeessuun qorqorroo 25 abbaa galaanaati baqqalachi samirii ganna barachuu deemanii fayyeedha tokkummoo barsiistuun gara dirraa turte walitti buusanii jechuudha. Ka'umsa amma namni tola kennee jechuudha. Duraan sunaan jeequmsi erga ka'ee booda jaarsummaadhaanis ergasii akka ijaarruuf eenyu jedhee warra seeraan namoonni gadi bu'an sunis qabamanii yeroo sanii akka dhiyaatanis ta'uu baatu yeroo biraatti jaarsummaan dhiyaatanii gaafsan garuu anna dubbatan keessa biyya kanatti fanjii awwaaltaniitu fanjiin kun isinii toon buqqaayin hin ta'u jedhee dubbate suni raajii dubbate jira achumaan rakkoon adda addaa namoota irras bu'ee ergasillee nuti immoo hin jirama amantaa yeroo san hin jirame nuti homaan qabnu wofcoo isaan warra eenyu kan qaban abbootii qabeenyaan jedhamu sani wofcoo qabu isaan bira daakkannaa abalijiidhaa firatu nutti ka'e jechuudha amantiin nama jedhamu seexanni ijaan qaban jedhu san duraan jedhe sun isaan rakkoon kaan irraa nurra ittisu jennee eegne santu isaaniin ka'e booda immoo yaa'u normaalee qabeenya qabu ture wofcoofaa isaanii bira daakkanna ture waggaa kanuma keessa immoo nuti qarshii otoo hin qabaatin
wofcoon lachitti irratti dhaabbate jechuudha. Gaafa san qixxee isaan wajjin deebi'ee taa'ee jechuun biyya sanitti wofcoon dhaabbatee yaa'u gargaarsa yaa'u tolaa eenyu liqiidhaan hin jedhamu kennamee isaanis waggaa mazzanan nutis mazzannee qixxee wofcoo sadarkaa kanaan jiraame taa'een erga rakkoon kun uumame booda waggaa 5-6 taa'ee tan hundeessaniin ka'ee dhufe yaa'u normaal amma adda addaa eenyu jedhama yeroo hanga'u miti jechuudha wanta sana. Inna qundeen yaa'u bu'uurummaa sana waggaa 4 booda deebi'ame qorqorroo 25 ijaarame amma garuu 100 oliidha amma nu waldaan ijaarame amma beekamee even ragaalle qaba jechuudha amma naannoo kidaane bultoo han jedhamu san yaa'u isaaniif abbaa galaanaatiif akka durbii ta'u isaan kennanii yaa'u amma waldaan illee qundeen hin jiraachumaan immoo baqqalachiisa sumaan sababaan dursite asitti galte fichee yaa'u fichee gamaa kennet church mulongel ijoolleen nutis immoo akka dhiyeenyaatti tuma waaqeffannu anasii fichee san immoo yaa'u 89 asitti jalqabame manatti. Otoo sasanatti hin darbiini kan waldaan isin ijaartan diigamee argitan yoo midhare. An kun deemu. Inni bakka baruma isaan utuma jalqabbiirra diigame bakka ogasu. Gaafa lolamtan sana. 84 jechuudha. Sanee keessa jalqabe ergas immoo waggaa 3 booda 88 achitti qorqorroo 25 jalqabe. Achumaan nama 4 immoo wayii walitti mismaarii fi namichi kennaa lafaa kenne achumaan immoo ammumaan jedhamu san baranallee achitti jalqabnee baranan dandeenyu jedhan warri amma sokorritti warra qundeedha gadi deemanii warra hojjetu yaa'u mana wayii ijaarrataniiru birrii hin qabnu jedhan. Namichi kenne kuni baranatti kenneera. Hamma kennaa san immoo fudhattan malee egeretti yoo gaabbee hoon jedheen. Yoo gaabbee maal ta'an jedheen. Nuti qorqorroo binna mukammoo isinillee bitachuu hin dandeessaniin jedheen jajjabeessinee jechuudha. Achumaan egasuu hin beekamu hamma kennaa kenne san egeree waggaa kennamu san seerri hin beekaa innis immoo qurxiin beekaa kanaaf hamma fudhachuu qabna. Amma fudhachuu qabnan jedhu sanitti yeroo sanitti jennee qorqorroon bitamee barasan isaanis muka falaxanii nutis immoo qorqorroo 25 bara 88 sanee keessa ijaarramee ergasii ture egaa irra nama kaanisus immoo deeggarsa finfinneedhaas immoo sinodoosiidhaan kenname gara 120 gadi miti amma kan ijaarramee jiru. Kana jechuudha. Eebbifama. Gara gaaffii koo itti aanutti darba barsiistuu fa'aan gaafadha isa kan isaan irraa jalqaba. Egaan gara magaalaa kanaa erga dhuftanii booddee deddeebitanii waldaa gandiitti waldaa guutuu wangeelaattis immoo asii baatanii immoo gama fiichee gamaatti deddeebitanii waaqeffachaa turtanii boodarra garuu naannoo namoota kana odeeffannoo qabutti naannoo namoota 32 naannoo kana kan ta'uun mana keessanitti immoo eeyyamtanii manuma ofii keessa jiraatanitti iddoo lallabaa gootanii jalqabdanii wanti isin jalqabdan sun immoo har'a waldaa guutuu waldaa guddaa ta'e waldaa maqaan Yesuusii fiichee salaalee ta'ee magaalaa kana keessa miti akka godina kanaatti waldaa baay'ee guddaa fi amantoota miseensa guddaa qabuu fi hojii gurguddaa hojjechaa jiru ta'ee jira jechuudha. Mee gaaffiin koo maaltu isin kakaase akka isin mana keessa laattanii akka waldaa ta'u gootanii carraa kanatti fayyadamtanii akkasiin gara waldaatti guddistanii maaltu isin kakaase mee kanarraa nu kaasa barsiistu? Kan nu kakaase fageenya isaati. Ijoollee qabnaa hojjettuun hin jirti. Guyyaa waaqeffannaa kana achi iddoo fagoo san deemuun baay'ee fagoodha. Kanarraa kan ka'e ijoolleen keenya naannuma waldaa naannoo kana irratti faca'anii waaqeffatu. Kanarraa kan ka'e maaliif akkanan taane kan jedhu gara kanatti akka nu dhufu goone. Erga jalqabamees immoo qaamni isaa nama biyya alaati qarshii 50,000 kenne namni baay'ateenaan gara sitti manni bitamee 36 ittuma fufame waaqayyo ka waan dinqii godhe. Kana kaa'us fageenya isaatiin nu kakaase. Gooftaan isin haa eebbisu. Maal yaadattu isinoo obbo Waggaala bara sana akkamittiin jalqabdanii hammam waaqeffattanii ofii keessanii immoo jechuun mana keessanitti hammam turtaniitidha gara waldaa sana kan deemtan maal yaadattu? Yaa normaali amma yeroo san akka manaatitti jalqabameet gara waggaa tokko anumatti jalqabamee waaqeffatamaa tureeti. Yaa dhumarra gaa deeggarsiis yaa akkasitti gaba bal'atee
yaw deeggarsa mekaanibsan irranaa sunis hin jira. Qees Wulaambaa jedhamu natti fakkaatan eenyu asitti sagantaan dura asitti tuma geggeeffamu yaadni sun dhufee jechuudha. Akka waldaatittis fageenyi kunis ilaalameeti asitti waldaan hubaname waan jedhu san yaadamee annan yaadadha. Ka'umsaaf mekaanibsa irranaa teessoo 10 kennaniiru. Even manni sun amma oddoo bitamee ergasii hin jedhamu 36 bitame sun ji'aan 500 wayii bajama bashan wayii kafalamaa ture. 200 hin kafalamu yaa'u cherchiidhaaf jennee waan hin jenneef jalqabbiin yaa'u isas yaa'u deeggarsa achiis godhamee qees Wulaambaa qees eenyu hin jedhamu eenyutti dhufee yaa'u gaafa sagantaan kun banamullee jechuudha. Asumatti sagantaan achitti jalqabamee asitti dhiyeenis qophaa'ee waanuma qarshii muraasaan 600 hin caalle jechuudha. Sagantaan mana keessa qophiisanillee nan yaadadha. 600 hin caalle waanuma ta'ee akkas olaama wayii bitamee qalamee achittis immoo mana kiraasanis fudhatamee inna yaa'u dagaagina bal'achaa hawaasni asitti guddachaa deemuusaa yaa'u waan tokko nama hin jedhu fageenyaan ijoolleenis achitti asii achi ga'uunis rakkoodha. Ijoolleen keenya yommuu gannet fa'aa waaqeffachaa turanii nutis immoo gaafa gaate mul'oongela asittillee gaafiin sanbata deemaa turre kana ammoo deeggarsa godhamee kun immoo asitti hawaasni waliigala akkanatti gurmaa'ee asitti eenyu jechuu hawwata ta'uu jajjabeessaniiti boodammoo yoo asitti kiraan jalqabamee inni ergaa waggaa 2 waggaa 3 booda qees Wulaambaa ምናምን eenyu Ameerikaa immoo isa birrii gara 50 innis gaafsan dhufee argeera asitti argee deemee deeggarsachiillee karaa mekaanibsa irranaa san birrii san ergamee 36 wayiin achi jalqaba mana sanis bitamee isa keessattuu waaqeffatamu maddiitti sarviisiin ijaarame. Asitti immoo akka caarraa lafti immoo anuma Amdaa Barraan jedhamu sun keessa ture. Dallaallee ijaaruu yaalamee yeroo kaan waardiyyoonni buqqisanii turanii kun amma sadarkaa kan amma hin jiraame ajaa'iba jechisiisa. Kun amma akkuma amma dubbatame sun waaqni kaleessumaayyuu sagantaa ofiisaati. Dagaagina kanaaf waaqayyoo keessa isaa waan jiru san irratti ijaaf akka arginu taasisan jedhu san yaa'u sammuudha olee amma yeroo akka gabaabaatti jenna amma nuti kana keessa mana kiraa keessa bahamee manni kun sun 36 namichillee yeroo san amma kanaan baasu akkamitti namoota hawaasa sanii wajjinan sinitti gurguree jedhe namichi hin baasu ka 25 hin caalu 36 bitamee isa keessatti mana san deebi'amee liishoo ta'ee waa likki godhamee sarviisiin ijaaramee hamma sadarkaa argitan kan diigamee sarviisiin illee gara bilookeetitti. Kanas immoo yaa'u nuuf dinqiraa rabbi godhe an jedhu san baay'ee itti gammannaa kana keessatti darbinee han jedhu san har'a irratti kana nuti jiraanneetoo gaafatamuu keenyaafis jiraachuu keenyas rabbi kanaan asiin nu ga'e nuti si abbaa caarraa taaneeti jenna. Waggaan sinaa eebbisu. Gaaffii tokko isin gaafadha. Isin keessa waldaa sanatti namni ijaarsa waldaa ta'e gaggeessee jira? Barsiistu gaggeessaa turtan yaadattuu bara sana? Bara gaggeessanaa? Bara isaallee kana jechuun addu gaggeessaa ture. Yeroo gaggeessaa turtan sana maal yaadattu amma? Waldaan kun sadarkaa inni irra jiruu fi namni gaafa waldaa gaggeessu keessoo waldaa sanaa gola waldaa sanaa hin beekamitiire maaltu waldaa keessa akka jiru amantoonni hammamii akka jiran bajata waldaan qabdu karoora waldaan qabdu beekamitiire amma irra dhaabbattanii yeroo wal bukkee qabdanii ilaaltan maaltu isinitti dhaga'ama? Egaa ka'umsarra waaqayyo guyyuma guyyaan guddisaatii deemaa bal'isaatii deemaa waan jirus baay'isaatii deemaa ani amma nu jedhu gochi waaqayyo dabalaa deema malee hanga deemu miti jechuudha. Kanaaf kunis immoo gochuma waaqayyooti. Fedha amaanyoon achi keessaa qaban akka ammaa kanaa miti. Amma baay'ina keessa wal wallaalee dubbiinis yannoo jedhe malee yeroo sanitti baay'ee namni jiru hundumtuu waaqayyoodhaaf naannoo jedheera. Kanaaf kana waaqayyo waan dinqii godheedha.
Kana takka mana nama mana ture miseensa mana jedhullee dubbachuus baadhu. Waaqayyo sinaa eebbisu. Egaa gaaffii keenya gara xumuraatti hin fidaati. Dhugaa dubbachuuf namni Waaqayyoof jiraate badeen badu. Warri Waaqayyoof sagadu, warri Kiristoositti of kenne uma jiraata, hin bal'ata, hin dagaaga. Isinis immoo Waaqayyootti harka kennuun isin hin banne waan baay'ee bira isin dabarsee Waaqayyo isin ga'uu bira darbeeyyuu immoo jireenyi keessan eebbifameera. Ijoolleen keessan baratanii iddoo gurguddaa akka jiran aga biyya bakkeetti. Ofii keessanis immoo haala bareedaarra akka jirtan jiraattanii mayyuu immoo as ga'uun waan guddaadha. Mee milkaa'insa keessan kanaa fi dhuksaan isaa maalidha jettanii yaaddu? Hamma waan hunda namni waan baay'ee kana caalaa gamoon qabu, konkolaataan qabu waan baay'ee jira. Garuu amma sadarkaan amman hin ga'e san hoggaan yaadu Rabbi anumaaf qofa hojjetaan jedha. Amma kana ofii dinqifadhee bicha ofii dhiisne hoolama irra deddeebi'ee namootatti itti himeen jiraanne ofii koo. Waa'ee Waaqayyoo na dinqisiise jechuudha. Anumaaf qofa akka hojjetutti illee amma kana namana. Maaliif amma Rabbi Waaqayyotu sadarkaa amma inni nuti hin jiraame jalqaba isa dhumaa jiru san an Waaqayyotu arga. Jalqaba keenyas hin beekaa dhuma keenyas hin beeku Rabbi. Nuti amma guyyaadhaan bor waan taanu har'a waan taanu hin beeknu. Garuu isa biratti hin jiru sun raawwateen argita guyyaadhaan bultee gaafa oolte bulte geesse argita jechuudha. Innaa kana amma sammuudha olii ibin ammani yaa'u gaafa duraan baradhu sertifikeetii irra hin jalqabee caarraa yuunivarsiitii minaamin nan baradhas jedhee ofii koo nyaanne Haramaya yuunivarsiitiin eebbifamee digiriidhaan isaa sadaffaan mana barumsaan galee ani eenyuun jedheen mana barumsaa akkana yuunivarsiitii deebi'ee hin galu. Ani gaafa Jimmaa yeroo tokko waggaan waraqaa hayyama ogummaa baasuudhaafan anuma duraan baradhe san waggaa 18 10 meeqa booda deemee baasuun deemeen Jimmaa yuunivarsiitii yaa'u ragaan duraa san hundumaa qabxiillee kennamu jedhameeti Jimmaa waggaa barreeffa asii gaafadhu bara san akkana fixeera barateera malee xeena saayinsii kolleejii jedhamu gara yuunivarsiitii waggaa jijjiiramu ragaan sun guutuu waan argamuu hin dandeenyeef alaa kanaan deeggarsa hundumaa waan barbaachisu godhaaf jedhamee barreeffame. Jimmaa yuunivarsiitii riijistiraal jedha. Jimmaan gaafa fudhadhee kunumti nagaan jedha. Gaafa nagaa gaafan jedhu ergasii dippiloomaa sana hin baradhe. Kunumtu nagaan jedhan bakka hin baradhe. Ergasii immoo Haramaya yuunivarsiitiin seene semerillee miti guyyaan baradhe waggaa 3 deebi'een baradhe. Achumaan yuunivarsiitii galte jedhanii dhugaa himnaam jedhan buleen oolee tani malee ofitti nama dinneen jedheen ani eenyuan jedhu san ijoollee san immoo ergasii amma kana barsiisnee sadarkaa keenya kana ga'uun yeroo waanuma fe'eef amma Waaqayyoon anaaf waan hin goone hin jiruun jedha amma anaatti amma gaan jiraame tafatsame jedha amma kitaaba raawwateere amma wantoota amma namni konkolaataas gamoos wantoota ta'e san amma hin jiraame ani bakka amma namni waaqa dhiisellee waan biraa waaqeffateen jedhani amma hin jiraame lubbuu isa dabarsee han kenne isa waan dhimmu hin jiru. Amma fichee makaanisu guddaa akkana ta'e kana caalaa immoo ganaa Waaqayyoon ni raawwata. Nuuf amma umrii Rabbi nuuf kennee jiraanne kana caalaa hin argina. Waaqayyo biratti guyyaa guyyaadhaan waan haaraa hin argite jechuudha. Raawwatee argita. Sammuu kee ol han ta'e. Kanaaf maaliif hoggaan deebi'ee nyaadhu ምንም ችግር የለውም የኛ ችግር እንጂ Waaqayyo biratti rakkoon akka hin jirretti hin beekan. Rakkoodha jennu kun abbaan rakkoo nuti taana malee isa biratti wanni rakkisu hin jiru. Sirriidha. Rakkoon keenya amantii dhabuu ta'a malee wanni hin jiru. Lubbuu isaan kenne immoo waan biraa isa kennuudhaaf wanti isa dhibu hin jiru. Inni lubbuu isaa nuu kenne waan kan nuu kennu hin dadhabu. Rakkoon keenya ta'a. Amanuu dadhabu, ittiin jiraachuu dadhabu kana ta'a malee Waaqayyo biraa rakkoon hin jiru. Kanaaf kana jettee immoo amma kana daangessitu somtu hin jiru. Inni kanaafuu kana ol qaba. Sammuudha olii han jedhu sana amma hin jiraame. Kanaafuu waan Waaqayyo nuuf hin goone hin jiru. Kanaafuu milkaa'inni keenya Waaqayyoodha. Waaqayyoodha. Isa nu raawwate tafatsame yaaloo kan biraa koo lubbuu isaan kenne maaltu isa dhiba? Barumsaadha,
gamoodha konkolaataadha inni lubbuu isaa kenne kanaaf maaliif amma rakkoon keenya maal ta'a keenya ta'a amanuu fi jiraachudha kanaaf waan milkaa'inni keenya amma qoodni keenya rabbiirra han argannee bakka keenya sanis isumatu nuuf godhee isaatu nu raawwate an jedhu sani kanaafuu kana ol namni yoo amane argachuus danda'a jiraachuus danda'a kana ol ta'uu qaba muko amantiin maaliin oo amante ko jiraame qaama keessatti jiraame amante jechaan barreeffame san jira ugaa amante akkuma qaama keessa networking jiraame amma search godhee akka hin jedhu san amantiin ko bakka qaama keessa galeetu hojjete jechuudha jecha san nageessa waan nageessisan maal ta'a qaama keessa galeet akka networkii keessa jiraame sanachi bu'aasaa argitama galuu keessa galuudha amantiidha jechuudha amma kanaaf rakkoon waaqayyo bira homtu rakkoon hin jiru wanna hunda amanuu fi fudhachuu jiraachuu rakkoo ta'a malee milkaa'inni gargaarsa waaqayyooti hojjetaniifis qofaa miti gargaarsa waaqayyo waan ta'eef waaqayyo nu gargaaree wanta hundumaanuu nu wajjin ta'eera bara nu gara kana dhufnu kaanu hin beekne waaqayyo karaa hojjetu qaba karaa qaba qilleensarras garba keessas ibidda keessas karaa barbaada karaa san irratti erga nu buusee raawwate immoo sagalee waaqayyo bara dheeraa kaanutti dubbateera toleettanii ajajamtan eebba nyaattaniidha kanaaf waaqayyo garuu ni baay'ee toleennee ajajamneetis odoon ta'in ijoollee isaa maqaan isaa karaa keenya akka arrabsamu barbaada kanaaf nu gargaaree jechaadha nu wajjin ta'e buleessa gargaaree baay'ee gargaaree gaafa inni yuunivarsiitii HO kana baratu Adaamatti barachaa yeroo waan ta'etti hojjetan dorgomeetoo waan deemeef dorgommii isaa sanii fi fashaleessuudhaaf irratti hojjisiisanii halkan birinoo godhe akka hurrii bishaanii keessaa daffa gadhiisee ka'ee dhufe gaafa gadhiisee dhufu tajaajiloota waame tanan jimaata dhufe kadhadhaaf hin jedhee galgala kadhatame oggasuma bariinan deebi'ee deema. Ragaa inni na gadhiisa na dhukkuba sin dhukkubuun barattaa jedhanis nan ol kaa'ee annoo keessa hojii waaqayyoo kanaaf jedheetumaan annoo enna jedhee gargaarsa isaati jechuudha. Dhamaatii qofa sii miti gargaarsa. Ani yeroon baradhee maal jedhee ganna 10 diploomaas digiriis baradhee waaqayyo jedhee immoo gaafa maastariis barabsa deemu ani baay'ee afaan alaa kana hin danda'u. Hojiin hunduu maastarii irratti afaan alaa kana ingiliffa kana ta'ee ani amma mucaan koommoo digirii barata Baahardaarii. Kana akkamittan kana keessa baha. Common coursiin ka'umsarra immoo barannu kan doktorii wayii barbaadeen afaan Oromoo. Ani mindaan too xiqqoodha. Ilmi koo hin barata. Mana kireeffadhee kana jedhee baradhee galma gahuu kana hin danda'u. Mucaan koollee yoo barate wayyaa bakka lamatti baasin kun rakkoodha. Maallaan jettan jedhe. Cal jedhi jedhe. Mucaan kee carraa gara fuulduraa qaba. Kee amma gartee deemnan carraan hin jiru. Dadhabde yoo siin jedhe manni barumsaa si ari'ee si haa galchu. Cal jedhi taa'itoo baradhu naan jedhe. Cal jedheen taa'ina nan baradhe isaan achi. Laayibireeriin kiyya siree gubbaadha. Taa'etuman dubbisa. Waaqayyo nama qopheessa. An afaan Ingiliffaa afaan Oromootti geeddaree mucaa baaleetii hin barataa innis fidee afaan Oromootti naa kenna. Hiriyoonni koo atumti maal abdatteeti ormi laayibireerii keessa makaraa argaa siree irra teesseetuma hanaka ati hin beektu malee kan kookoo yuunivarsiiticha 6 kiiloo hambulchaa jiru abbaa kiyya eessa jira ol jira ooluma jira isaanis amma ta'e kiristaanatu yoo natti maayidhallee na dhoksu namatti hoofne nu jalaa badu waaqayyo qabxii gaariidhaan maasterii kiyyas na xumursiisee na fidee egaa ijoollee kiyyas hoo ta'e xiqqoo dadhabduu kan jedhamtu kan jalqabaa hin jirti
haa ta'u malee gooftaan akkasumatti ishii akkamitti gargaaree maal godhe har'a bakka guddaa jirti. Sammuu beekumsa namaa odoon ta'e Waaqayyotu gargaara. Rabbi gargaare qaba. Kana eenyu hojiin eenyuti hojii Waaqayyooti. Hojii keenya miti. Kanaaf kan of jaju yoo jiraate Waaqayyo qofaa jechuudha. Isaan of jajuu isatu nu gargaare. Waaqayyo nu haa gargaaru malee isumaan milkaa'inni keenya wanna biraan qaba. Gooftaan sinaa eebbisu. Dhumarra gaaffii wal fakkaataa tokko sinii dabaleen kanaan xumurra jechuudha. Barsiistuu farraan jalqaba sumarraan. Gaaffiin koo maal dhaamtu dhaloota bara kanaaf maal dhaamtu isin barsiistuudha isinii barattootaaf dargaggootaaf namoota immoo mana Waaqayyoo keessatti gatii baastanis immoo waan taataniif amantoota bara kanaaf maal dhaamtu? Egaa amantoota bara kanaatiif wanti hin dhaamu gooftaa argatan san warra gooftaan arganne warra Waaqayyoon arganne warra dukkana keessa jiruuf kallattii kamittuu eessattuu bakkuma argatan hundatti itti himuu barbaachisan jedha. Itti himuu barbaachisa. Himuu barbaachisa. Waa'ee gooftaa ibsuu barbaachisa. Ga'een namaa facaasudha. Kan magarsu Waaqayyo. Facaasudha irratti kadhachuudha. Kana amma aniin jedhu. Kana booda nuti warri Waaqayyo nu gargaaree dukkana keessaa nu butee baase kuni of eeggannoodhaan deemuu qabna. Deemsi keenya, dubbiin keenya sagalee Waaqayyoo hin jedha. Wanti nu goon, wanti nu raawwan hundumtuu akka fedha Waaqayyootti tarkaanfachuu qabna. Dadhabbiin jiraachuu danda'a. Isin warri ba'aan keessa isinitti ulfaate gara kofoota isinirraa eegas. Ba'aan jiraachuu danda'a. Rakkoon jiraachuu danda'a. Kanaafiyyuu maal ta'uu qaba? Kan immoo kinoota ati narraa kaas jechaati Waaqayyo maal gochuu barbaachisa? Barbaaduu barbaachisa. Baricha bitaa jedha. Bara hamaa kana keessa bara bituudhaaf maal ta'uu qaba? Akka sagalee Waaqayyootti, akka fedha Waaqayyootti deemuu nu barbaachisa. Nama foonitti dadhabuu danda'a. Hafuurri hamaanis gara ofiitti fiduudhaaf hojii hojjechuu danda'a. Garuu maal godhuu barbaachisu? Seexan ofirraa ifachuu gara Waaqayyootti dhiyaachuu Waaqayyo hin gargaara. Amma mana Waaqayyoo keessa namni bahaa kan jiru faayidaa barbaachisa yookaan irri haadha manaa barbaaduudhaan dubartiin abbaa manaa barbaaduudhaan yeroo baay'ee akka ragaa bal'inaan lafa taa'ee jirutti dubartiin gooftaa qabdu kan gooftaan qabne illee hoo fidde mana Waaqayyoo keessa dhaabdi. Maaliif akka ta'e ka Waaqayyo beeka. Irri garuu baay'een isaanii kiristaana ta'ee dubartii Waaqayyo hin qabne qabnaan achumaan bada. Ammallee walii kadhachuun barbaachisa. Qabeenyi immoo balleessuu danda'a. Namni gaafa rakkate gooftaa barbaada. Gaafa quufe gooftarraa fagaata. Yoo quufee yoo nyaatee garaan bokukee jedhe kadhachuudhaan danda'u. Baqa bara ammaa immoo feesbuukiin kun mana Waaqayyoo keessaa nama baasaa jira. Sigala isuma goroggora irraanfatamaa jira gooftaan. Kanaaf Waaqayyo nu haa gargaaru. Saba kana haa gargaaru. Uummata keenya haa gargaaru. Maal ta'uu barbaachisa? Akka fedha Waaqayyootitti. Waaqayyo wanni inni dhabe hin jiru. Waaqayyo kadhachuudha. Jarjarus hin barbaachisu. Gooftaa irraanfachuus hin barbaachisu. Eessaa na baase? Akkam na godhe? Maal na godhe? Har'a uumaa irra hin jiraa? Jedhee akka yaadatu walii kadhachuudha. Walii kadhadhaa jedha sagalee Waaqayyoo. Walii isi soogidda biyya lafaatidha. Warra jireenyi itti hadhaa'e mi'eessuu. Isin ibsaa tulluu gubbaatidha. Warra jireenyi itti dukkanaa'e maal gochuu? Ibsuu. Kanammoo na gargaaru jechuudha. Akka fedha foon keenyaaf akka jaalala fedha foon keenyaa tarkaanfachuun arrabni ibidda jedha. Ibiddi immoo lubbu qabeeyyii lubbu dhabeeyyii gubeedha. Hoo dadhabne nullee Waaqayyo arraba keenya akka eegu. Kasi jibbe jaaladhu jedha. Kasi abaare eebbisi jedha. Hin dadhabne yeroo kanatti.
Rabbina gargaar jenne ilkaan keenya ciniinnannee maal jedha dubbiin kee akka soogdaat Itti mi'aaye. mi'aawu. Wannumti nu dubbachuu deemnu kun hin miidhaa hin gufachiisa. Dhugaa Waaqayyoo dubbachuun garuu yeroo tokko tokko immoo nama yeella'u. Waaqayyo yeelloo saba isaarra haa kaasu. Ameen. Waa'ee gooftaa yeella'uun barbaachisu. Maraattuudha. Maraataadha innaa manna haraa keessatti. Yeroo wangeela qabateetu akkas ta'u. Maraataa sitti fakkaata. Maraataa miti gaarii. Kanaaf iyyuu kuni baay'ee barbaachisa. Sagalee dhaga'uu, amanuu, itti jiraachuu barbaachisaadha. Dhaga'uu qofti somaan gahu. Waldaa deemnee dhageenyee yeroo deebine Waaqayyo maal siin jedhame hoo gaafatame Yaadata. maal akka jedhe garuu achuma ta'e. Kanaaf Waaqayyo maal laan jedhe yoo namni gaafate maal jechuun qaba. Maal jedhe hubannoodhaan jechaa. Waaqa uummata kanaaf ani kanumaan ergaa jira. Egaa ijoolleen bakka buutota uummataati. Eebba bakka bu'uunsi isaan jechuudha. Kanaaf iyyuu akka ta'utti guddisuu, wal gorsuu, wal deebisuu, waldaan wal gorsatu dhabame nu jalaa deemuu jedhan. Si galeera? Waldaa nama maal jechaa deema? Waan dhugaa hootti dubbatte waldaa gadhiisanii nu jalaa deemanii. Sagalee Waaqayyoo immoo isobina dhugaa waliin haasa'a gorsaa bahin jettuun itti himta. Maalitti ittiin himta maal jette isaan achi. Lakki yoo jedhe immoo abbaatu gaafata. Nu jalaa deemanii jedhaniituma. Nu jedhanii cal jechuun kun ani gaarii mitiin jedha. Akkaataa guddisamma. Waldaa keessas ijoollee waggaa dhiiras durbas waggaa guddisnu qaama guddisu sun gaafatamuus qaba. Eenyuun guddisaa jirraa? Akkamitti guddisaa jirraa? Qaamaan bichaa otoo hin ta'in gooftaa Yesuus illee waggaa hin jedhu qaamaanis waan hundaan sammuudhaan guddachuu qabu. Waldaan amma akka kanaa bal'atee maqaan Yesuus kun minaalbaata iddoon gaafiin gara biraattis hin dhufu bal'ateera dhuguma. Bal'atee namni kanaa bakka itti taa'u dhabuunsa nu gammachiisa. Garmalee jechuudha. Garuu maalinni akkamii tokkoon tokkoonsaa maaliin dhaabbatee jira? Sababa qabaayee gooftaa amanuu isaatiif, amantii isaatiif bu'uurri isa eenyu jedhu san beekeera. Akkaataa guddina akkatti jiraatu bal'achuun waan tokko ta'e amma amantaan adda addaa baay'eedha amma bara kana keessa. Eenyu amantaa Islaamaa hin jira, Ortodoksiin hin jira, Pirootestaantii amantaa hin jira. Amma yeroo kaan waggaa laaltu hangaafinatti ta'u jira. Hundumaan qixxee kaaseen jedha. Manni eenyu maskiinni maal godhaa gar malee, cherchiinis maal gar malee, maaliif hin jedhaan amma yeroo tokko gaafinatti ta'a. Nama kuma keessa 10, 20, 30 yoo hin argamne maal godhaa jedhu san gaafin qabama. Keenyarraa amantii kamiyyuu jechuudha. Amma Islaaminaas duru jira namni waan tokko yoo jedhe amantii isa qabata. Amantiin kamuu jechuudha wal jaaladha. Wal jaalalli yoo jiraate isa jalqabaa jechuudha Waaqayyoon sodaachuudha jechuudha miti dura. Namni barates barachuus baate caarraa argatee baay'oo barate bu'uurarra maal godha? Waaqayyoon sodaachuu kan jedhu san. Amma biyya kanaaf illee rakkoo waan ta'e hin jiraami. Waaqayyoon sodaachuu dhabuudha. Isa mana san beekuu. Qaamni guddisu immoo an akkamiin guddisaa hin jira. Baay'inaan guddachuun isaa waldaan bal'achuun isaa bakka bakka ijaaramuun isaa gaariidha. Garuu akkamitti guddisaa jirra? Maal fakkeenyummaa keenya maal inni tokkoon tokkoon tajaajilus maal fakkaata? No sagalee jecha beekuu qofa moo kooppii peestinoo dhugaadhaan sodaa Waaqayyoon tu jira. Akkasitti yoo ta'e waldaan isin dagaaga. Bu'aasa isin moo mul'ata jechuudha. Kanaaf amma maaliif amma ta'uu qabu maalinni qaama gorsu qaama barsiisus hambaratu san amma duraan Baqqalachi keessa kun Ameerikaa deemee kun immoo qees muluu maannoo qees Darajjee yeroo san hin jiraame
isaanuma fakkeenyummaan isaa gaarii ture ammaan jira. Amma arginu sun keenya amma cherchingaadha ammatti an deemaa jiru. Boriftaan ittis immoo qaamni guddisuu akkamittan guddisaa jira san. Amma namni waggaa danachaa deemu to'achuu eenyu jechuun nama qurxii namatti himuun gaariidha. Waan ta'uu qabu deebisuun gorsuun jaalachuun waggaa loluu qabu namni lolee waggaa immoo suuta jedhee gorsuu qabu kana jiraachuu qaba. Ijoollee keenya waggaa guddisnu akkasitti. Yeroo loluu qabdu fuula eenyu jetteeti gaafiin immoo suuta jettee gorsiteeti ta'uu qaba. Malee jaalala bichaas yoo ta'e hin jiraame sagalee waaqayyoon san keessatti guddisuun gatii kaffaluun eenyu jechuun dhamaa'uun eenyuun guddisaa jira akkamii jechuudha. Bakka buusuu jechuudha. Akkuma dhaloonni haati abbaan akka bakka buusaa deemu waldaa keessa guddachaa waggaa deemu akkaataa kamiin amma hin jiran waliin mari'atanii jaalalaan. Hancaalummoo maalinni jaalalli yoo hin jiraanne akkoo gatiin qabu. Kanaafuu jaalalaan dhugaadhaan waaqayyo sodaachuudhaan ta'uu qaba. Akkasitti wal guddisuun wal gorsuun jiraachuu qabaan jedhu san qaba. Inni amma sadarkaa amma kana makaanisaan amma sadarkaa kana argine kun hamma ammaatti gaarii. Kanaaf amma bu'aa argineerra namnis bal'atee mannis akkanatti ta'e ija kana argineerra. Kanaafuu waaqayyoon gargaareera. Boris ammas immoo abdanus waaqayyoodha. Garuu namni qaamni barsiisus qaamni guddisus kan gorsus waliigala jaalalaan wal guddisuu jaalalaan jedhu san immoo gara caalu isaa bu'aa isaa arguu qabna jechuudha. Argaatti deemuu qaba. Kanaaf amma maaliif nama bitu maalin irra caala jaalala ta'uu isaati. Kanaaf akkanatti yoo deemame kana caala guddatee argina. Baay'ee sinin galateeffannaa. Akkaataa kana bara dheeraa kana keessatti caarraa nuti argannee isin wajjin yeroo dheeraa kana waliin dabarsineerra baay'ee ittiin gammannaa. Waaqayyo isin haa eebbisuu. Eebbifama. Jenna gaa nuti xumurreerra. Gooftaan isin haa eebbisuu isinillee yeroo keessan laattanii eeyyamamoo taatanii afgaaffii isinii goonu kana nuuf dabarsuu keessaniif Waaqayyo bara keessan tajaajila keessan maatii keessan haa eebbisuu isiniin jenna. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun qophii afgaaffii yuutuubii waldaa warra wangeela makaana Yesuus fiichee salaalee irratti isinii darbudha. Guyyaa har'aa keessummoota keenya wajjiniin qophii taasisaa turre asuma irratti xumurra. Asna duubatti argamuudhaan kaameraa dudduuba dhaabatanii sagantaa kana bifa miidhagaa akkasiin akka darbu gochaa kan jiran ogeessa kaameraa Buleessa koo Darajjee Bojaa akkasumas daayirikteerota keenya Buleessa keenya Galaanaa Tacaanii fi Buleessa keenya Misgaanaa Ajjabaa Waaqayyo baraaf tajaajila keessan haa eebbisu jenna. Qophii biraatiin haga deebinee walitti dhufnutti nagaa Waaqayyootiin nu turaa isiniin jecha yuutuubii waldaa keenya subscribe, share, like gochuudhaan dhaloota kaaniin akka nu geessan jaalala Waaqayyoon isin affeerraa eebbifama.